Booyi walatti gaa dhufte. Rabbumaa fide waa hundaati. Ammas kun ta'e alhamdulillah. Dheessini baabaa kee bira dhummatee dubbata. Ilmaan kan asirraa bu'uu margaa nan danda'u. Biraa nan danda'u. Biratti erga baabaa maal ta'e? Ijoollee bira dhaqinaa jettee irraa duraan kolfanii. Biraan jiraa miti, biraan jira maal hin jedhan. Biraan dhaqina maal hin jedhan. Orummaa teeti. Alqorattuun godhatu maala. Ashamaa harka fuunee hordoftoota keenya akkam nagaa fayyaa keessanii jira jirtu kan waaqeffataa kan musliimaa kan mataa hunda qabdan iddoo jirtanitti iddoo teessanii daawwachaa jirtanitti kan nageenyi rabbii isin bira haa ga'u isiniin jecha har'a gaas keenyee jirra alhamdulillahi. Maali jirta gammaa? Warroottan kalee nu waliin rakkachaa turtan, nu waliin miidhamaa turtan, miidhama keenyaan bakka jirtanii bakka nu daawwachaa jirtanii miidhamaa turtan, har'allee akka gadda keenyaaf kalee nu gadditanitti har'a gammachuu keenyaan nu waliin qoddadhaa jechuudhaan dhufne. Har'a maatii kiyya kun guutuudhaa waliin akka taa'u jira. Galata isaati gaa. Osoon obsa qabaachuu baadhee, osoon ifiin obsee waa hunda liqimsee, waan namni na godhee fi kan rabbi irraa na dhufte hunda obsee as eeguu baadhee, nagayaan amma harkadhe kanallee harkadhu maatii kiyya hojii kana taa'uu hin danda'u. Alhamdulillah egaa. Har'a yoo gartee xiqqishoollee waa irra jiraachuu baatan, yaani shakkiillee irraan qabu, dawaa san eega keeyin akkannee dawaa san godheef kunoo akkuma isin agartan kana jirti. Meegaa afaan gaafachuu eessa jirtaa, eessaa dhuftee, eessa baddee, maal taatee, akkam nu godhaa jirtaa, akkam godhaa jirtaa, akkam jireenya kee godhaa turte, uffadhu gaafma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana biyyaa keessatti deebi'ee. Alhamdulillah rabbil alamin, goitaa galanni haa ta'u, warra fayyaanii dhufe. Fayyaa gammachuunii dhufe gaafa gabaatan biyyaa wajjiiti. Hordoftoota keenya, akkuma isin dubbachaa jirtutti gaa xiqqishoo woomarratti waarratti hafan jeetiin shakkii qaba malee alhamdulillah fayyii takka duraanii miti. Ilmaan makanaa beeyte jechuudha. Ilmaan makanaa beeyte, ijoolleen gaa jidduutti isii irraanfattee turte. Hanga isiin ala jirtu kana haadha teenyaa miti yoo jaanii hanga shakkan takkatti ijoolleen isaan isii tana irraanfattee turte. Har'ammoo alhamdulillah anumaa gaasuma suutaan akkas nu goote, waa isii miti, rabbumarraa nu taate, gubbumarraa nu taate, waa ilma namaatiin. Baay'ee kaasaa ijoollee baay'ee ijoollee. Maaliif ilmaaf jennuu ilaalanii harkan? Ija kamii argan bara harkan isaan. Baay'ee isin kadheessaa. Laa, waan nu goote immoo tana yeesu himuu hin danda'u. Waan isin godhe sitti dhiisi, waan nu goote sitti dhiisi. Alhamdulillah jechuudha. Alhamdulillah gaarii kee. Ammallee khilaafun deemin gaa. Ani gammachuudhaan as ba'een jechuun ni jiraata. Khilaafa na afaan nu deebisini. Lakkii haa khilaafaa miti. Ijoolleen ni beektu, ijoolleen waan isin godhaa turte rabbi gaaratte. Isin Kan babachi deebi'aa. Daawwitii biyyaa nama tokko. Daawwitii isaa jettee maal? Halkan egaa hordoftoota kiyya, osoon isiirraa waan shayiin ajjeesanii keessaa baase jeetiin osoon itti jiru waan kanaa ifaa dhaamsee mana kana guutuu keessaa waan kana shokom jaa. Alhamdulillah, kun san hundi isumarraa ka deemu ta'ee alhamdulillah. Garuu silaan rifaatuu qabaadde, silaan nama rifatu ta'e, silaan nama babbaaragee fiigu ta'e, qaaxara ilmaan kanaa'u facaasee biraa qote akka rabbiitiin gaa. Rifachuu waan gaarii miti. Waan kana waan inni duraan garee jiru tokko waan kanaas waan nama rifatu taati. Takkaalee rifanneeti maal haasoo jiru, uummata irra dhufee fi uumaan keessatti baaragaan keessatti mana haasoo jira. Maal baaraka maaltu fide? Ammoo waan kalee dabarsine guutuu yoo viidiyoodhaas deebi'ee si garsiise hedduu akkas si garsiise. Ilaaluu haa. Ilaaluu. Ni beekte jechuudha bara. Baaruu beekaa ture. Maal? Akkam yaadee? Akkam yaadidha? Maal walla? Waan si dabarsan ilaaluu waan fide. Akkam? Ati waan jireenya ta'e, ijoolleen ta'e, jireenya kana keessa hangam takka hanga ati fayyaa hin qabne kana akkam keessa akka jirtu waan viidiyoo keessa jira ilaaltee akkam keessaan turettee Akka akkam jiranii biyyi sana akkam turan jedhaan. Silaa bere inni haruma bere. Maakki kan babaas. Maal michi kan ta'e deebi. Barummaa deebi. Alqorattuun godhatu matti maala. Qaruuraan hin jirtu, waan guuruutti qaruuraan hin kan jiran. Ijoolleen akka isaa gaarii jaakkoon. Laala, an takkaa si jedhee jira. Bakka ati jirtutti duraan ati godhaa jirte wajjin bakka ati jirtu siin barbaadaa tureen isaan kana. Maaliif akkana godhatan? Mee laal gaa, rabbii kana galatoonfadhu. Mee haati kalee niin dhala hin ajjeesa. Isaan kana biratti illee waan hunda dubbachuun bira. Ibibre. Himuufi himuufi isaan kana biratti silaa waan taa'amu guutuu itti hime isaan Barbaada isaa kana bartee jedhee barbaada. Anaaraa miti jiru jira. Haadhaan khilaafin kaa khilaafin deebiin kaa afaan nagaa dubbachaa jirtu. Afaan nagaa dubbachuu hin beektu. Yoo nuti jiru waan fayyaan biraa guddoo nu fayyadamuu kan guddaa nu fayyadee jirta yoo kana goona yoo goona. Qaama akkuma dura irraa. Maa dheessitanii haallee jiru. Gaarii maqaa godhatta. Koo. Biratti erga babbaa maal jedhu? Ijoollee bira dhaqina jettee maqaa duraan kolfa. Biraan jira miti, biraan jira maal hin jedhu? Biratti dhaqina maal hin jedhu? Ijoollee bira dhaqina jechuun jira, biraan jira mana tokko keessa jirta osoo hojii as jiranii. Ijoollee keessa waan godhaa turte siinillee itti irraanfachiiftee atillee irraanfattee. Boy, barsi jechuun hojii itti maal ta'e? Isin gisee dubbatti maal ta'e? Calmeetti adii hin godhaa. Yoo jibbansa ijoollee yoo jibbansa ta'e qabaatte amma jaalalaan ta'utti ana kanaan turee fayyadama Rabbiin na qabe malee akkanatti ilmaan kiyya isin jettee ta'e isaan kan itti deebisuun of ture maaliif goote? Ilmaan kana irraa bu'uun gargaara namni. Irraa kan danda'u. Haa ta'u, magaalaa akka bakka. Boy kan warra gaariitti akkuma fide waa hundaati. Ammas kun jaalala waan sadii gadi ijoollee biyya akkana akkana kan jedhamu. Hin baabaa fi gara dhummaatee dubbata. Hin gidee bara bakka duwwaanii fi iddoo itti ba'a. Jawween fittee jira. Maatii dandeettii tamam. Lama fi nyaanni ijoolleen ni beektu waan ni beektu ijoolleen waan godhamaa jiru. Hayyeetii waan fedhe rabbi naa godhu hin jiiti. Anfaa silaa ati goote harka keetiin gootee keessa kutee as ta'e alhamdulillah. Mee waan dabarsinu guutuu isaan kun haa tasgabbaa'u, ijoolleen haa tasgabbaa'u, xiqqoo siin garsiisa. Hin wattaatu waan keessa dabarsu. Hundinuu si bira jiran. Hundinuu si bira jiran. Baba, baba. Mee isaa bara isaa tokko isin namii. Isaa jecha laal, yoon si dhiisee mana kanaa deemee, yoon isaan kana yoon si deemee mana kanaa gabbee, isaa inni jala rakkata. Yoon isaan fuudhee deemee siitu rakkata. Waan hin beekne maa qofa biraa dhufta baba. Waan hin beekne waan rakkoo kan jirtu yoon si dhiisee deemee, yoo akka tasaa ala kana gabbaate, waa meeqaa si dhufe jechuudhaa fi waa meeqa ilaalee, waa meeqa yaadee si darbuu dadhabee, biraanis darbuu hin dadhabee, ilmaan kanaas gadhiisee bishaan ittiin waan hin qabne jireenya hamaa san keessa matee dubbatan jiru. Mee yaadadhu. Hangana toomii ta'e wajja gara wayi La waan rabbi irraa dhufe osoo hin taane wahuma ilmi namaatii fi abaluun nu godhe hin beektu. An garuu kana booda si hiyyeetti taphata malee nama nu biraa kan godhe tokko hin beeku kanaan nu godhe jedhanii. Duuba maal wanni dila sarkan jiru godhaa? Akkaan keessa ture mee sin garsiisa. Suurota isaanii xiqqaa akkuma takkaan si garsiisa, waan keessa ture guutuu ni hubatta. Laamaa fi si joga yoo sammuu ta'e akka ati waan sana ilaaltee wanni amma dubbannu kun akka boru wanni kanaan deebine duraaf dubbanna malee waan keessa hunda yoo ilaaluu hin dandeenye amma maal irra sirraa dhiise. Dubbachuudhaan arrachi baanaan doktorri duratti teessee dubbachuudhaan si baaste haati mafaa jira dhaabbachuu hin dandeenye. Gammachuu sana isin agarsiifadhu malee waan dabre waan kana kana tuquutti yeroo itti. Mee amma ati waan isin bide beekta akka yaade. Ati eega fayyite, egaa ati fayyite, alhamdulillah, gammachuu ta'e, gammachuu ilmaan biyyaa jiru, gammachuu jireenya biyyaa akka duraanii sana eeggachuudha. Waan amma siif bidee siif bakka illee beekta. Mee beekta. Bifaalee siif bidee mee beekta. Dubbii takka siif bidee waan siif bidee beektu. Tamartiidha. Laa tamartiin fagoodha. Tamartiin eeggatti. Mucaa daafettee daafa waa godhaa hunda jedhee daafee jira. Wobarqisoo haa kennaan xiqqoo qabdu waan taateef wobarqisoo takka hubee yaada tokkomatti geessine. Daafaan namaaf fida. Uuma fedhii waan addunyaa irratti jira. Ilma namaa fida. Maaliif hanga maal keessa turre daafne mattee jira haa jirtu dhugumaan jira. Dhugaa dubbachuudha. Laa laa laa. Ati mee hin beektu? Ati mee hin beektu? Laa laa. Yaadii waan akkasii. Yaadii. Maal mimita? Mimita mataa fi laa. Dhiisee oolaa. Harmaan dhiisee oolaa. Kan jedhee iddoo qabna. Kennaan ta'u. Kennaan kana caalu jechuudha. Kennaan kana caalu jechuudha. Mucaan kun duraan sireessee si jalaa dubbachuu dhiisii dirqaa si jettu hin dhiyaatu. Waan ummaan ta'e akkana taate akkas taatee jiru waa ta'e haa hojii. Inni jira irra ta'e. Akkana taate waa hunda keessa ibsee fiti si bira dheedu danda'e. Hoggantaa miti. Yoo maal godhamu? Maaliif gootee maal si godhe? Waan si gachiisee jira. Maal inni jedhu? Awwaaltee anaan guddaa taa'u anaan awwaaltee. Guyyaa miti. Kanaaf galmoo aadaa fi anaan gadi kenteen akka miree yaadu. Amma kana. Suma waan kana fide. Duuba miidhama maaltu fide akkas taanaan eegatti miidhamtee asiin geesse maaltu miidhama fide? Anamma aara biraan akka jiru foon ana kaisa kasi jibbee si dheessaa ture yoo ittiin dheessu jira. Maatiin see akkasi dheessan godha. Ilmaan kee atis mucaa kiyya, atis mucaa kiyya, atis mucaa kiyya. Akkan anutti himutti hin jira, atis itti himi biratti geessi akkas biratti yaadan godhi malee atummaan ani. Ijoolleen bar duraanii yoo ati cal jettee teesse, yoo ati kara cal jettee teesse si bira tattaa'a. Yoo ati dubbachuudhaaf arraba sossobne haanii fiigee si bira maaliif akkanaan godha? Maaliif kenna? Nama nyaata? Laa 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 laa. Yaada tokko biraa dhiisi. Taphadha babaaba. Azzarumaatti turtanii irraa taphadha. Tamam? Ummati beeyteemi, ummati hin beeyteemi. Alhamdulillah. Xiqqoo waan gabayyee dachaa.